كان موت ونقلع فينا ما نميت كثير وكا جيانكم يعني جراري اللي لما كان عاوز وكالي نقرر أكمل لنا في جيانا ما تسمي جدا خيفين ولما كاكيوان بسوبة جانجاني تمر رجيس عدي حبيبان عام سومت أرموف كباني دبر فتاني جري sirna kabaja amajji tokko guyya waraana bilisummaa oromo biyya united kingdom magaala birmingamitti amajji 28 bara 2017 gaggeeffame irratti artistiin oromo beekamaaf jaallatamaa sabboonaa oromo kadir martoos biyya ameerikaadhaa achitti argamuun sirnicha ho'iseera artist kadir martoonis ayyaanichi akka miidhagaa ho'aa ta'uusaa sagalee bilisummaa oromoof ibse amileen hirmaattootaas kan